Message na gaafadhu, ragaa wajjin sii fida. Kunoo inni addala jira, ol ba'ee inni hin goone haa jedhu. Wishaan kun kunoo inni ulfeessin haa jedhu, inni ol ba'ee. Tiqaa. Mukaan isin cabsa, abbuma fedhe haa ta'u. Isin gadi maannan maalitti aggasam. Baalagee nuti famous ta'uuf ganamaa galgala viidiyoon irratti waraabuu hin dandeessan kana booda. Hin dandeessan, waan fedhe hafa malee. Hindi? Nama obboleettii jaartiidha jedhee biyya Ameerikaaf geessi. Dhaggeeffadhu, Ameerikaa Minisootaa geessi, obboleettii jedhee ka'ee bira dhaqe, obboleettiin si haadha jedhee dhugee jiraami, dhugee qabiyyeen obboleettii ulfeesse. Bar faranjii ulfeessi jeen biyya galchee gaafa kana haadha fide, haati haa bashannantu jeeti, bashannana amaarree gootu jee fide, gaafa kanaadha haadhaas dhugee itti fuute. Minaa hin hassa'u ati ummata kanaamisin, ummata haadha ulfeessu, ummata jaartii ulfeessumi, maa sobdan duba? Maa kijibdan? Wishaa wullaa, maa afaan bantan? Maa albaatan? Afaan hin qabattu. Kana goota keenya, goota keenya, goota keenya, goota harree, goota haadhaa fi abbaa ulfeessu, goota haa obboleettii ulfeessu. Wishaa deemtee hin fuutu, hin fuutu deemtee hogganuute tartiiban qabdu. Gaafa kaan bar turumbadduu fi Maarqos dhuga baananii bar kuni ka dhugee obboleettii ulfeessu jaan dhugaa. Yes, irra geenye jirra, qorannee irra geenye, qorannee irra dhufne. Maal abbaa keetiif fiddatu? Wishaa, nama obboleettii ulfeessu afaan banaa Kadiir irratti. Kadiir ጀግና ነው፣ የከዲር ልጅ ጀግና ነው። Maal fidda? Kadiir ilma Oromoo, ilma Oromoo qulqulluu, saba Oromoo irraa dhalate. Kadiir ka Oromooti, ka gandaatii miti, ka kutaatii miti, ka Oromooti. Oromoo kutaa 11tiif qabsaawe. Mee hin qabsooyne haa jiru, kun Oromoon takkas jalatti Kadiir ka gandaati haa jiru, Kadiir ka gosaati haa jiru. Kadiir ka gosaatii miti, Kadiir ka gandaatii miti, Kadiir ka Oromooti, kan Oromoo kutaa 10ti. Jaalattee jibbitee qabadhu abbaatee. Wishaawulla si beeyna bakka ati irraa dhufte. Ati akka ganda irraa dhufte ooftee ganda galfattee mijawaar. Deemi ganda geeffadhu, deemi ganda wajjin dhiichisi, deemi gosa wajjin dhiichisi. Nun galchu nuti, I don't care, nun galchu. Maal abbaa isaan nu galcha nuti? Maal abbaa isaan nu dalaga nu ndakana nuti? Si galaa? Kadiir abbaate ilma Oromoo, saba Oromootiif dhalatee, saba Oromootiif kenniti Harargeen. Kanaas abbaan fedhe deemee irraa dubbatu, Oromoon irraa gabbaatee dubbachuu dandeessi. Nun galu nuti, nun dakalu abbaate. Si galaa? Wishaawullaa, nuti Oromoon Harargeedha. Jawaar dhalchite, ee dhalchite, eenyuuf kennite? Oromoof kennite, saba isiitiif kennite. Sabaaf qabsaa'u jira, sabaaf cinqamu jira, sabaaf rakkatu jira. Kanaas maali sabni isaa gaafa gabbee dogongorte jeen gabbee dhiifama gaafata. Sabni Oromoo gaafa dogongorte jedhaniin, sabni Oromoo bal'aan, ka gandaa osoo hin taane, ka kutaa osoo hin taane, sabni Oromoo bal'aan Kadiir keenya kalees nuuf sirbaa turte, arraas nuuf sirbaa jirta, garuu arra nu balleessitee jirta akka Oromoo gaafa jedhaniin gabbee dhiifama gaafata. Ah, kalaas alaqe. Yoo balleessee jiraate saba Oromootitti mura, yoo dogongoree jiraate saba Oromoo dogongora isatti mura. Harargee miti, Harargeen waan isatti hin qabdu. Si gala? Harargeen dhalchite, beekaasii Oromoo kennite, kan Oromooti. Oromootu waa hunda dubbata, Oromoo waan hunda godha. Gaafa Kadiir dogongore Oromoo gabbaatee "Kadiir, ati dogongortee jirte" jedhaniin. Gaafa Oromoon "Ati dogongortee jirte" jedhaniin dhiifama haa gaafatu dhufe. Kalaas, Oromootu badiitti mure. Si galee? Ammoo ati ka gandaa, ati ka gosaa badiitti muruu hin dandeessu, har'aas borus. Jibbaa isarraa qabduuf, jibbaa nama kee fuutee ganda galchiteef, jibbaa nama kee fuutee gosa galchiteef, irra dubbii irraa isa dubbachuu hin dandeessu, badii sitti muruu hin dandeessu, waa takkas godhuus hin dandeessu. Qabadhu kana. Jawaar saba keenya duraan, ee saba keenya, saba Oromooti, ee saba Oromooti, Oromoof qabsaa ture, ee arra'oo kuta galchite, siitu kuta galche. Yoo Jawaar badii qabaate, Jawaar irraa dubbate, kutaadhaan ol kaatee iyyita. Yoo Jawaar akkas ijaan, kutaan ol kaatee iyyita. Nama kiyya, nama kiyya, nama kiyya jetta. Keetiin si haa nyaattu. Kakakami obboleesso, akkam si goona duuba? Goonni si keessaa ba'u ganda kiyya jetta, akkatti dubbatan nama ittiin dhiiftu. Beekaan si keessaa ba'u ni dhamaafta, hayyuun si keessaa ba'u ni dhamaafta, sheeyni si keessaa ba'u ni dhamaafta. Kijibduu, akka nama walii ta'u, akka nama ifiif ta'u, ifi waliin taatan, ifiin taatu, namaan taatu, sabaan taatu. Maal abbaa keetiin nu fayyadda? Minaa ሰው maal abbaa keetiin nu fayyadda? Maal abbaa keetiin nu dalayda nuti? Wishaawullaa, maal abbaa keetiin nu dalalta? Namni 700n kun deemaa profile irraa kaafadhaa, wanni Kadiir irraa namni 700n kuni kaafadhu, deeme follow irraa kaafadhu, copy link godhi. Mana teessee dallaalini copy link yoo kam xiqqaate 10,000 godhi. Nama 700n jira. 200 yoo ka Jawaar ta'e, 200 Amaara yoo ta'e, 600, 500 Oromoodha. Copy link godhi, teessee dallaalini. Amaarri Jawaar deeggartu deemne gara. Amaarri Jawaar deeggartu. Ingila bayna jala bay. Amaarri harree jala deemtu bayna jala. Amaarri harree deeggartu bayna jala. Tap isin godhin, copy link isin godhin. Si gala, tap hin godhin, copy link hin godhin. Ingila wushaawulla deemna jala bay. Hoolaa nadii gammadaa maa asii mataa na nyaatti, wanti maa asii mataa na dhukkubsiti, wanti haa arawitiin tun. Hay, ummanni saboo biyya fudhatu deema. Saboo Oromummaa nurraa fudhatu deema. Ummanni saba nurraa fudhata, Oromoo nurraa fudhata. Oromoon isinumaa uwa, sabni isinumaa uwa, namni isinumaa uwa, beekaan isinumaa uwa. Oromoon kutaa 10 wallaaltudha. Akkasii miree Jawaar malee hundi wallaala. Hay, Abiyyi wallaala, Shimallis wallaala, ha Hangaasaa Ibrahim wallaala, Abbaate Lammaa wallaala, beekaan Jawaarum. Marroo wallaala, beekaan Jawaarum. Kadiir wallaala. Hay, eeysatti akkana ja'an? Biyya tamitti akkana ja'an? Kadiir ka Oromooti. Gaafa Oromoon nu balleessitee jirte jetteen, allaqee gabbahee dhiifama gaafata sabasaa. Si galee? Gabbahee dhiifama gaafata. Hanga sabni isaa irratti hin duulletti, hanga sabni isaa balleessite hin jenneenitti, wanuma si galchi hin qabduti. Si galee? Si galee, abbaate? Si galee? Hanga balleessite sabni isaa ka Oromoo hin jenneenitti, ati waa takka godhuu hin dandeessu. Seeytichummaan kun maa ergaa oola? التوحيد ولا احد يدل الناس على رب العالمين. الموضوع هذا خطير، انا ساتحرك. طيب، ايش بتسوين يا حمله؟ راحت لزوجها عمران، قالت عندي راي. Deema. Raayii miti, wanni feetaa jiraattu maal qabte? Maal qabte? Haa, kanas. Sheekha maal hono? Saffarattaniimi? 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 Nyaattaniimi? Dhuytaniimi? Harreen nu bulchiti? Nun bulchitu. Harreen nuun ni deemti? Nuun hin deemtu. Minilik nuun ni deema? Nuun hin deemu. Minilik moo Minilikii miti? Minilik. Ilmoo Minilik moo Minilikii miti? Ilmoo Minilik. Guddisaa Minilik moo guddisaa Minilikii miti? Guddisaa Minilik. Tikiree bilisoomsi, Amaara bilisoomsi, Fannoo bilisoomsi. Allaqe, nuti nun galchu. Nuti nun galchu. Iluun haadhaa fi abbaa ulfeessu. Iluun obboleettii fi haadha deemee salu si haa bulchu ati. Si galame? Wushaa wulla. Wushataami. Likki likkiin sitti mabbaateen. Darsi. Namni akka keetii kuni ana gabbee Kadiir Martuutiin waan jedhu. Gaafa Kadiir Martuutiin waa jette sirran deeman. Sirran deeman sin jedheen. Daaqee. Daaqee wullaa. Si galee? Wushaa wullataa. Afaan bantaa nama taate. Dhiira ibsee ta'a. Doofa. Dhiira ibsee waa dubbata. Akka dhiira waa haasa'a.